Faaruu tokko Rabbi naa kenna. Faaruu bareedaa tokko adda faaruu san faarsi. Waaqayyo nu hiike hin hidhamnu lamuu wal geennee waaqessina maqaan isaa eebbifamu. Daangaa nu badhise kunoo nu babal'ise cunqursituu ta'e ijaan lafa laalchise. Mootummaa Waaqayyoo maaltu daangessa ballachaa jira Arsii keessa Wallagga keessa Shawaa keessa eessa biyya maraa keessa aangoon hundumtuu ka'een nuti eebbif maqaan isaa eebbifamu. Ilame maalalee jechuun nu biratti dinqii ajaa'iba jechuudha. Faarfannaa kana keessa jira na fakkaata. Gamanaan nu dhiiban gamanaan nu badhisa warruma nu jibbusanuu dabarsee maal nu godhu tajaajila keenya keessa an kan arge utuu nu dhiiban waa'ee maraajii kanarratti isaanumaa dabarsee nu kenna Rabbi booddee galanni isaaf haa ta'u. Maqaa Waaqayyoo wanti waa'ee Rabbi ajaa'iba. Oh, do you
bagate Jirenya argasa Namsi kodate Magana chirosa Jirenya sirwati Mansa karbata Mokko galato Mokko sadesa Namsi bagate Jirenya argasa Namsi kodate Magana chirosa Jirenya sirwati Mansa karbata Mokko galato Anama sadesa Kitona Kutise si jalata Siti bagate Jirenya argasa Namsi kodate Magana chirosa Jirenya sirwati